Akkaataa jiruuf jireenyaa barsiisaa seera shari'aa si keessaa barree barsiifnaa barumsa diinii urgaa'a caayaa diin keenyaaf gaaddisaa buqqaasaa shirkii fi sharrii markaza Bukhaaru Zamaan sheekha koo Amawwatarii caayaa diin keenyaaf gaaddisaa buqqaasaa shirkii fi sharrii markaza Bukhaaru Zamaan sheekha koo Amawwatarii akkaataa jiruuf jireenyaa barsiisaa seera shari'aa si keessaa barree barsiifnaa barumsa diinii urgaa'a caayaa diin keenyaaf gaaddisaa buqqaasaa shirkii fi sharrii markaza Bukhaaru Zamaan sheekha koo Amawwatarii caayaa diin keenyaaf gaaddisaa buqqaasaa shirkii fi sharrii markaza Bukhaaru Zamaan sheekha koo Amawwatarii balaa hedduu jalaa Rabbiin Qur'aana kanaan nu baase babbareedaa meeqa Rabbiin Qur'aana sarara hongeesse hayaa fi kabajaa dhabe qaanfillee irraanfachiise rahaa imaanaa san dhabe qalbiinsaa dhugaarraa dabse haalli zaabanaa hammaate ibaadaarraa dagachiise kana hunda Qur'aananii Rabbiin koo jalaa nu baase galataa sagalchee ati namni Rabbiin siif laaffise jecha Qur'aanaa bareedduu arrabni keessiif dubbise jecha Qur'aanaa bareedduu arrabni keessiif dubbise galatoomi barsiisaa koo barsiisaa jecha ilaahii akka urjiitti mul'adhu bakka yoo ifi hanga'iin dukkanaa keessaa nu baafte barsiiftee bar jecha Rabbiin jazaan kee firdoos haa ta'u yaa Ustaaz Abuu Mus'abiin dukkanaa keessaa nu baafte nu barsiiftee jecha Rabbiin jazaan kee firdoos haa ta'u yaa Ustaaz Abuu Mus'abiin akkaataa jiruuf jireenyaa barsiisaa seera shari'aa si keessaa barree barsiifnaa barumsa diinii urgaa'a caayaa diin keenyaaf gaaddisaa buqqaasaa shirkii fi sharrii markaza Bukhaaru Zamaan sheekha koo Amawwatarii caayaa diin keenyaaf gaaddisaa buqqaasaa shirkii fi sharrii markaza Bukhaaru Zamaan sheekha koo Amawwatarii congratulation jennee ammas congratulation sisseeqaatii gagammadaa waa hundaan ifin rakkisin guyyaan arraa hin argamu lafaatiin malee bilaashin gabaarraattiin gurguramu bar namaaf hin bittu qarshiin gatiin keessan haa qaala'u as boodallee hin raakishin isin haa badhaasuu jennaan Rabbiin kan koo mootiin arshii isin biratti haa godhu Rabbiin ni'maa isaa bashbashii tallakkaawwamtee hin dhumne tan hin beekamne hangasii tallakkaawwamtee hin dhumne tan hin beekamne hangasii hayaatan xayyibaa jechuun hayaata Qur'aanaa qabu Qur'aanaa harkaa qabaannaan kallattiin deemsaas hin dhibu dhaloonni Qur'aana Rabbii jabaadhaa gara fuulduraa Qur'aana Rabbii jabeessaa guddadhaa meeraa daraaraa dhaloonni Qur'aana Rabbii jabaadhaa gara fuulduraa Qur'aana Rabbii jabeessaa guddadhaa meeraa daraaraa akkaataa jiruuf jireenyaa barsiisaa seera shari'aa si keessaa barree barsiifnaa barumsa diinii urgaa'a caayaa diin keenyaaf gaaddisaa buqqaasaa shirkii fi sharrii markaza Bukhaaru Zamaan sheekha koo Amawwatarii caayaa diin keenyaaf gaaddisaa buqqaasaa shirkii fi sharrii. Markaza Bukhaaru Zamaan Sheikha koo Hamawwatarii. Heddumminni wallaaltootaa fuula lafaa gubbaa guute, wal deeggaaraa bakkayyurraa beekamtiidhaas waliif laate. Feemasni warra jaahilaa jaahilummaan ol guddate, wallaalaa akka isaaniitu hordofee isaan filate. Waa namaa qofaami garuu shayxaanni sitti hirmaate, tanaaf irra hedduun namaa hojiilee sharrii jaallate. Social media gubbatti yoo beekaan ka'ee dubbate, waan inni dubbatuuf namuu gurra isaa lachuu qoosate. Social media gubbatti yoo beekaan ka'ee dubbate, waan inni dubbatuuf namuu gurra isaa lachuu qoosate. Galatoomii barsiisaa koo, barsiisaa jecha Ilaahii, akka urjitti mul'adhu bakka yoo fi hangahi. Dukkanaa keessaa nu baafte, barsiiftee bar jecha Rabbiin, jazaan kee firdoosaa ta'u yaa Ustaaz Abuu Mus'abi. Jazaan kee firdoosaa ta'u yaa Ustaaz Abuu Mus'abi. Akkaataa jiruuf jireenyaa barsiisaa seera shari'aa, si keessaa barree barsiifnaa barumsa diinii urgaa'a. Caayaa diin keenyaaf gaaddisaa, bukkaasaa shirkii fi sharrii. Markaza Bukhaaru Zamaan Sheikha koo Hamawwatarii. Caayaa diin keenyaaf gaaddisaa, bukkaasaa shirkii fi sharrii. Markaza Bukhaaru Zamaan Sheikha koo Hamawwatarii. Markaza nuuf galatoomii, laga kanarraa nu baafte, laga ilmaan Israa'elii dhamaatee keessatti hafte. Dhukkubni isaanii faca'e biyya hunda galaafate, akka nutti hin dabarfanneef dahoo gaachana nuuf taate. Alhamdulillahi jannaan, Rabbiin barsiin nuuf birmate, Qur'aana Rabbi qulqulluun obaaftee dheebuu nu baafte. Umrii dheertuu nuuf jiraadhu, finiinsi cimsii qabsoote, bu'aa hedduu galmeessite, nama hedduu din barsiifte. Bu'aa guddaa galmeessite, nama hedduu din barsiifte. Hayaataan tayyibaa jechuun hayaataa Qur'aanaa qabuun, Qur'aanaa harkaa qabaannaan kallattiin deemsaasin dhibuun. Dhaloonni Qur'aana Rabbii jabaadhaa gara fuulduraa, Qur'aana Rabbii jabeessaa guddadhaa meeraa daraaraa. Qur'aana Rabbii jabeessaa guddadhaa meeraa daraaraa. Akkaataa jiruuf jireenyaa barsiisaa seera shari'aa, si keessaa barree barsiifnaa barumsa diinii urgaa'a. Caayaa diin keenyaaf gaaddisaa, buqqaasaa shirkii fi sharrii. Markaza Bukhaaru Zamaan Sheikha koo Hamawwatarii. Caayaa diin keenyaaf gaaddisaa, buqqaasaa shirkii fi sharrii. Markaza Bukhaaru Zamaan Sheikha koo Hamawwatarii. Harki tokko kophaa isaa xurii dhiqee firraan baasu, harka kaanii wajjin malee kan gargaare qulqulleessu. Amiiraanii fi horeenii warri markazaa kunuunsu, lafan baaduu jazaan keessan Rabbiin isin haa badhaasu. Barattoonni keenya qaaliin warri markazaa kunuunsu, lafan baaduu jazaan keessan Rabbiin isin haa badhaasu. Tokkummaan isiniif dhaama, waan humnaa teessan jabeessu, jaalalaan wajjin jiraadha, dhiisaa waan gargar nu baasu. Toltuu hunda carraaqqadha, waan waliin isin milkeessu. Diin tokkummaatii diin keenya kan waliin nu obboloomsu. Diin tokkummaatii diin keenya kan waliin nu obboloomsu. Galatoomii barsiisaa koo, barsiisaa jecha Ilaahii, akka urjitti mul'adhu bakka yoo fi hangahi. Dukkanaa keessaa nu baaftee barsiiftee bar jecha Rabbiin. Jazaan kee firdoosaa ta'u yaa ustaaza Abu Mus'abi. Jazaan kee firdoosaa ta'u yaa ustaaz Abu Mus'abi. Akkaataa jiruuf jireenyaa barsiisaa seera shari'aa si keessaa barree barsiifnaa barumsa diinii urgaa'a caayaa diin keenyaaf gaaddisa buqqaasaa shirkii fi sharrii markaza Bukhaaru Zamaan sheekha koo Ahmad Watarii caayaa diin keenyaaf gaaddisa buqqaasaa shirkii fi sharrii markaza Bukhaaru Zamaan sheekha koo Ahmad Watarii. Akkaataa jiruuf jireenyaa barsiisaa seera shari'aa si keessaa barree barsiifnaa barumsa diinii urgaa'a caayaa diin keenyaaf gaaddisa buqqaasaa shirkii fi sharrii markaza Bukhaaru Zamaan sheekha koo Ahmad Watarii caayaa diin keenyaaf gaaddisa buqqaasaa shirkii fi sharrii markaza Bukhaaru Zamaan sheekha koo Ahmad Watarii markaza Bukhaaru Zamaan kan sheekha Ahmad Watarii.